baay'ee nama gaddisiisa. Waaqayyo lubbuu ishii hamaaru akkasumas firoota abbaa warraa ishiitiif hunduma isaanii jaalattoota ishiitiif hunduma isaaniitiifuu jajjabina. Ishiis waaqayyo mirga qulqullootaa nuuf haa dhaabu. Dhugaa dubbachuuf baay'ee nama gaddisiisa. Yeroo tokko addunyaan tun illee soba akka taate kinootii ofiinuu ofimti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf yoo amanuu illee baatan akka amanan akka soba taate akka amanan nama taasisti jechuudha. Lafti addunyaan lafti kun jechuudha, biyyi lafaa kun baay'ee nama gaddisiisa. Namni osoo dhibamee isaan dhagahin, osoo dhibamte micayyoon tun dhibamte akka namoota kaawwanii artistoonni kaawwan jechuudha. Warreen dhukkubsatanii ishee haa fayyisu jedha yookaan waan qabdaniin gargaaraa bira dhaabbadhaa jedhaniitidha jechuudha kan dubbatanii yeroo baay'ee jechuudha. Tun immooyyuu egaa gamoorraa of darbitee of ajjeeste jedhaniitidha jechuudha kan amma haasa'aa jiranii. Isheen tunis eenyudha hoo jettan haadha mana Andu'aalam Gosaa jechuudha. Lubbuu ishee hamaaru firoota isheetiif maatii isheetiif hunda uummata hundaafuu jajjabina hawwaa akkasumas abbaa warraa ishee Andu'aalam Gosaatiifis jajjabina hawwina jechuudha. Hundi keenya akka fuudhee kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota keenya jirra jirtu nagaallee hin daganne. Garuu miirri naasuu nagaa nama dagachiisa. Yeroo tokko naasuu baay'ee tokko nama naasisa. Akkuma argitan jechuudha Facebook irratti kan yeroo ammaa kana baay'inaan deemaa jiru. Namni kuwwan amanuu dadhabeetidha. Namni kuwwan immoo soba. Miidiyaan kun yeroo baay'ee soba. Keessattuu miidiyaan TikTokii hedduu ijoollee baay'een namuma jiran kana du'e akkas ta'e akkanatti du'e jedhanii maxxansu jechuudha. Gaafa itti aaran gaafa nama sanitti aaranii jedhan jechuudha. Kanaafuu akkasuma seenee callisne jechuudha. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e ani TikTokis baay'ee seenu networking keessa haga sun dhagahaa miti jechuudha. Biyya keessatti kan networking bakka itti hojjettu qabdi. Garuu immoo maalan arge seetan YouTube keessa seenee sheerii namaa jalatti arge. Sheerii namaa jalatti boqatte jedhu garuu dhugaadha, hammam dhugaadha, amanuuf baay'ee ulfaata jedhanii maxxansan. Baay'ee rifadhe jechuudha. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e rifadhee tanan yaa Waaqayyo addunyaan tun sobuma edaa dhuguma har'a keessaa deemne boru keessaa deemne iftaan keessaa deemne guyyaan keenya daqiiqa fi sekondii keenyan keessaa deemne kan hin beekne waa baay'ee taane jechuudha. Addunyaa tanarratti sinii galee qabeenya hin barbaanna, mana hin barbaanna, uffata hin barbaanna, wanni hundi bashannanuu barbaanna. Yoo addunyaa tanarra jiraan waan addunyaa tanarraa deemnu nutti fakkaatu dhugaa yoo dubbanne jechuudha. Waan addunyaa tanarraa deemnu guyyaa takka nutti fakkaatu, waan duunus nutti fakkaatu. Garuu immoo guyyaan ishii lafuma jirti jechuudha. Guyyaan irraa deemnu addunyaan tun ergisaadha. Garuu immoo duuti ishii baay'ee garaa nama nyaata. Sababni isaa haala saniin fooqirraa of darbitee du'uun ishii baay'ee garaa nama nyaata. Osoo rakkoo ishii hin bariin mucayyoon tun maal rakkattee ishii osoo hin bariin wal dhabnis jiraate wal dhabe gara maatiitiinis haa ta'u gara abbaa warraa isheetiinis haa ta'u namni jireenya keessatti wal dhabuu hin dhiisu. Kan hundumaa osoo hin dhagahin har'a immoo boqattee ishii yoo dhagahan baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Dhugaa yoo dubbanne hedduun gadde hedduu rifadhee tanan dhugaa dubbachuuf nahee wayyoo eebadee addunyaan tun sobaa hin jedhe jennaan maal taate naan jedha abbaan maloomii haati warra Andu'aalam Gosaa boqatte jedhanii maxxansuuni soba ta'e dhugaa ta'e garuu hin beeku hin jedhe. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e yoon immoo ka'ee feesbuukii seene jechuudha. Feesbuukii seene bilbila kiyya fudhadhe yoon feesbuukii bane feesbuukii seenu feesbuukii madadaan akkuma jiruunu artistoonni madadaan hundumti isaanii
uummanni akkuma jiru nu suuraa ishii maxxansee fooqirraa of darbite gamoorraa of darbite maaliif gamoorraa of darbite dhugaa dubbachuuf yoo ta'e ishiin nama bakka guddaatti uummanni ishii eegudha. Isaan lamaan maatiin godhanne waa hedduu ganaa isaan hafa. Kana keessatti immoo deebite yoo ishiin osoo firee takka hin buufatin osoo uummanni firee isaanii eegu jaalattoonni ishii warri ishii osoo firee ishii eeganuu ishiin immoo kichuu kanatti of kutuun baay'ee nama gaddisiisa. Duuti jirti baay'ee nama gaddisiisa. Dhugaa dubbachuuf oote eenyumtillee taanaan aartaniitis haa ta'u garuu kana ishiitu ofii ishiitii of balleessite jedhaniitidha kan murteessaa jiranii. Garuu namni hin beeku, hundi keenyaa hin beeknu, Waaqayyoodha kan beeku. Murteessanis isa. Namnis akkana godhee tarii sababa namaatiin ta'ee ofii ishiitiif waan aarte qabaatte ta'ee namni waa beeku hin jiru. Gaana ammootu hin dhageenye qoratamaa jiras jedhaniiti jiru jechuudha. Qoratamee hanga irra gahamutti obsumaan eeggachuudha. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e waan ani dabarsuu barbaadu nama kamiifiyyuu kan biyya ormaa keessas jiru kan biyya keessas jiru hundaafuu akka wallaalummaa kootiitti wanni nan ibsuu fi isinii jechuu barbaadu jechuudha. Waanuma fe'ellee ta'u murtoo ofiin of ajjeesuu kana hin murteessinaa. Rakkattanii ta'u haga guyyaa Waaqayyo lubbuu keessan baasutti jiraachuu qabdu. Dhugaa isiniin jedha. Rakkinni har'a hin darbiti, wanni hin darbine hin jiru. Rakkinni har'a rakkatan, dhiphinni har'a dhiphatan, har'a namaa yoo wal lolan boru hin darbiti. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e har'a yoo hagabuu bulan boru agabuu buluu miti. Boru nyaatanii buluu danda'u. Har'a yoo nama dhaban of bira boru nama qabaachuu danda'u. Inni guddaan tokkoffaan addunyaa kanarra jiraachuu obsa guddaadha jechuudha. Maaliif Waaqayyo waan nu uumeef qaba addunyaa kanarratti. Kanaafuu muddamnee lubbuu keenya balleessuurraa of qusachuun baay'ee barbaachisaadha. Dhugaa dubbachuuf Rabbi waan akkanaa namarraa haa qabu. Dhugaa Waaqayyo waan akkanaatitti namarraa waaqamnummaattuu hin ibsin jechuudha. Waa'ee lubbuu ofii baasuu kan waa'uma lubbuu ofii baasuu harka ofiitiin baasuu fooqirraa of darbuu bishaanitti of gatuu of fannisuu waa qoricha dhuguu waan akkasii kan Waaqayyumti namarraa haa fageessu. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e namumarraa haa fageessu. Garuu guyyaan ishii gahee miti dulloomtee miti dhibamtee miti. Dhugaa harka ishiitiin lubbuu ishii qaalii tan lubbuu hin argamne lubbuu deebii hin qabne tana dhabuu jechuun yeroo ammaatitti baay'ee ulfaataadha. Maaliif osoo firii wayii qabaattee osoo jireenyumti ishiitillee yoo hallaallu ta'e nama itti tolee jiraatu yeroo arginu kan namoonni miidiyaa irratti akka miidiyaa irraa jiraachuu dhabuu danda'a. Jireenyi namaa beektu isinii galee jireenyi namaa akka miidiyaa irraa ta'uu dhabuu danda'a. Tariitii wal dhabbii wayii jiraachuu danda'a, dhiphinni wayii jiraachuu danda'a, rakkinni wayii jiraachuu danda'a. Garuu jechuudha rakkina san gaafa danda'ani Waaqayyoon illee kan jaalatu. Dhadhisanii rakkinuma wayiitiif lubbuu ofii baasuun baay'ee ulfaataadha. Kun garuu hin beekamne. Harka namaatis ta'ee murtoo ishee ta'ee maaliif akka murtoo kanallee murteessite ganaa qoratanii seerri biyyichaa qoratee waan sababa isaatis ta'ee maaliif akka akkana gootes ta'ee dhuguma gamoorraa of darbitees ta'ee kun hundumtuu ganaa adda baha. Haga sanittuu waan jennu hin qabnu. Deemte ishiin addunyaan tanuma ishiin addunyaatti waa deebi'a. Namni addunyaarraa deeme tokko tasumallee asiin deebi'u. Waaqayyo lubbuu ishii haa maaru. Dhiifamaan ishii haa yaadatu. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e hedduu nama rifaasisa. Hedduu nama rifaasisa. Firoota, maatii, hunda jaalattoota ishiitiif, hiriyoota ishiitiif, waan namoota ishii jaalatan hundumaafuu jajjabinan hawwaa. Galatooma ulfaadhaa waan na dhaggeeffattaniif isin jecha walumaan dhaggeeffadha.